Kenni birrii. Abdi aji. Ambara Kenni. o paaspoortii hin barbaadu fudhadhu mana naga. Maali? Kenni atis. Qofa maali? Kenni deemu. Qofa maali? Maati kenni? Maati maali? Si kana hundaa godhe. Qofa si kenna qofa. Qoy gaa maal maal maal. Qofa maal paaspoortiin Galta feetu? maal. Paaspoortiin feetu? Fida Fida paaspoortii birris fida. Laa mucaa namicha irraa dallaala fudhataa irraa barnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota hordoftoota shaashituu bakka jirtu nagaa keessanii baga jiraatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota hordoftoota shaashituu hundi keessanuu bakka nagaa nu jiraattan iddoo kana akka waliin nu qabe hajjiidha dhugaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota keenya mara shaashituu biyyaa waliin yaa'in hordoftoota keenya jettan walumaa qabdaniiti. Tole, haya. Akkas nagaa fayyaa jirtu har'a hajji waan waameef hin beeku biraan kawii dalaga jedhee yaada inni ummaan isin yaa ibsu. Carraa abdiif kenna isa. Maal seetaniif Abdiif kenna. dhiyeennuma kana jechaadha dheengadduma akkalee malee dheengadda jechaadha piraankii ajaa'ibaa kana caaltuu irratti hojjenne garuu piraankii jennee ittiin himne dhugamaan paaspoortii isii jalaa fuudheeti bayeen jechaadha hajjiin bayeen yaani ni dhosse jechaadha walumaa galatti paaspoortii dhosse ni bade jedheeni isiin illee baay'ee aartee guyyaa sanis baay'ee aartee garuu piraankii isii goonee viidiyoo kaameraa dhossineeti isii waraabne garuu isiin kaamerichi hin agarree piraank illee hin jenneeni ima callisee deemtee har ammoo isa kana finnee jirra paaspoortii badee namni argee jira lafaa kanaafuyyuu namni natti bilbilee natti himee Kana namni lafa arge mallaqa barbaada. namni lafaa arge sun mallaqa barbaada. Mallaqa doolaara 2000 kan caaltuu paaspoortii kan kee argachuu barbaadde paaspoortii kan kee argachuun hin jiru karaa biyyallee galuun hin jiru waaraan galta. Birrii fidii jedhaani mee caaltuu maal akka Atillee kan hin kafala jettan tamaan birri. Ati diduun qabda. Sa? Kam didara Inni duuni. Mee amma caaltuu maal akka jettu ilaallachaadha. Yoo isiin tole jettellee yoo dide jettellee dhumarratti Birri illee qabu birrii erga guddaa gaafanna. Doolaara 2000 gaafanna. Namtichi akkasumallee kennee yoo aqalli ishee hin ta'u jedhan doolaara 1500 kumaa gadi hin kennu jedhee kana kafaltee paaspoora fudhattamoo moo paaspoora kan kee itti dhiifta. Akkas jedhaani. Isin keessaa filattu. Caaltuu miskiina birrillee filuun ooltu. Laa caaltuu miskiina. Akkasitti booda irra piraank kennaanii piraankii dheengadallee akka irra hojjennee duutti himna jechaadha. Walumaa galatti viidiyoo kutaan lammaffaa kun kana irratti Piraankii lama. tokkoffaan illee akka waraabame quba qabda jecha. Isin yoo san malee hin beekuu hin dandeessu. Akkas- Kana yoo kana gaafa kana piraank kenneen gaafa duraan akkas hin jennu sanillee piraankii si goona irra siin piraank hin jenneen malee jennaan jecha. Hanga yeroo saniitti Hordofaan Affeerraa keenya. yeroo isin yeroo murteettan caaltuun dhiyeenya. dhuftutti kaameraa qopheeffannee yookaan mana hajjitti yookaan du'aanatti. Bakka nu mijaa'e. Bakka nu mijaa'etti. Akkasitti. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Woo baraka. Kodeni wani maal godhan? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Kam taate? Kam jirtu? Nagaa nagaa. Waan tireeji. Waan mujaara cinaqu. La asumatti haati asumatti waan waan barbaadee haa gaafatu. Caaltuu baga gammadde gaa. Hajjiin faantilee na himanii jedhanii erga na himanii booda garuu wanni sun illee argame. Baga rabbisi qannadhe. Argame hajji eessa argame? Eessa argame? Anuu barkoo waan qabu muktaar madda waree argamee baga gammaddee mabruukii naan jedhee mee waa hundaafuu wanni si amniif illee isumarraa adda baafachuu hin beeku wanni nummaan bakka argame akka fi akka itti argame illee nutti Akkamitti argame? Laa jechuun ani illee hin argine. Namatu lafa arge namni sun illee kaas. Bakkuma argame wallaahi baga gammadde. Hammi ishee nummaa erga argame nu durallee anaaf abdii amanuu didee waan sobaa si fakkaate dhuguma dubbar paaspoortiin badu badu. Amma kun argame karaa na biraatiin argame alhamdulillah rabbiin galanna gahu. Isin bakka itti gatte beektu? Nama kan gatajji. Naar qabate. Ajjituma naan fuudhee Naar qabate. waa irra tolcha jedheetuma bachisiisee. Namtichi illee waa kan jedhe karaa arge jedhe. Maasha Allah bareeda kaa fidi kaa. Laa ani hoo arge ani argine namtichi akkasinitti. Otoo nutti immoo dhufteere maarraa fuuteen finnere. Duraa ajitti meera namtichi birrii barbaadaa inni birrii doolaara 2000 gadi. Doolaara 2000. 2000. Maal abboo. Maal paaspoortii gurguratamoo? Maal laa doolaara 2000 maal wannaa isii maal abboo. Ayiwwan paaspoortii dha. Yoo paaspoortii ta'e maa doolaara 2000 ta'e cubbuu xiqqoo malee sodaatan ati. Waan paaspoortii isaa irraa binnaa paaspoortiin kan kooti. Ani na gara ka caaltu waan arge osoo an arge na xaayu sii kenna ani fuudhee lafa. Anaa miti ka arge namtichi immoo na namtichi arge. Amma birrii yoo waan taate fidii yookaan immoo kennuu naan jedhe. Amma doolaara 2000 hunda bar iqaamaa yoo Gurgurachuu danda'a. Iqaamaa yoo bar deemoo deemoo. Yaa irraa bita kan koo. Ay footoo kan keerraa jijjiiranii namni bitatu danda'a. Amma ishee namtichi waan lafaa arge waan harka isaa waan. Yaa kee yoo argitee hin jiraanne nutti hin taphatin maal. Ana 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 miti ka arge argame paaspoortii barbaadanii. Daa'ima wayii soqadhu. Yoo barbaadamu reefitti namni ana. Muktaar ati natti leemte jedhu amma bar anoo wanni barbaadu argame rabbiin gara nagaa alhamdulillah namichi illee doolaara 2000 hunda maal qabatee ati walumaa gala Laa hajjiinuu rakkoo guddaa qabda abboo. Rakkoon guddaa qabu. Dura inni nuu sitti meetii caaltuu haga hojii irraa galtu eeddee asii waamu Kophaa kee dirree safu. jechoo irra. Ati mucamammee paaspoortiin jettee maal laaliin dhattee? Jedheen abboo Mee maallaqa caaltuu maal gaafatin? Akkuma amma inni siin Moo jedhu nan dogongora? dhaggeeffadhu abboo. Dogoggorratti akkamitti deemtee laata? Akkamitti deemee ilaalee maal? Tayyib akka amma paaspoortii dhuga ka isii ta'uu ka isii ta'uu dhabuu eessa beekta? Muktaar yeroo telefoona nama isin bargaafadhe dhufuura jennaan waa takka as hin kalaayinii maallaqa malee namichi maallaqa guddana qabatee naan jedhu amma maallaqa isaa fuudheetti kenna. Caaltuu haa dhufu jedheetu maal Ati koo gisee reef na waamtu gisee reef na waamtu akka nama mallaqa qopheessee na waamnaan maaltu iddoo keessa keessa na dagale yaasaan namni ani caaltuun karaa na nyaateeti malee namtichi ani hin beeku osoo jedhe maal na. Amsu maallaqa baadha caaltuu eega. Awaa maallaqa hin qabne bareessee jiru. Hayyaa meeqa meeqa kennita caaltuu meeqa qabataa? Ani waan tokko kaffala ajjin akka gatettaaf. Akkam kaabadee walumaan gabadee inni. Laa isaatu manaa. Bara maal argame? Ani beeka akka argame. Isaatu manaa baasee kiisitti baattatee deema. Akka gatettaaf du'u. Kalaasa jiifiti akka uumaa goota. Akkasii taafii eessas fida. Yoo paaspoortii kee barbaadde maallaqa haga jedhame kafaltee yoo namicha Ani kadhannee. isaan dee kaffala. Eessaa fidde yaa hajji? Dhaggeeffadhaa ani bara. Ati Ani maaliin wayii jedhamu taa'ee dandeettii qabatee? Laa, dhuga jira. Kalaas isinii kadha namtichi fakkeenya mee 500 irraa hoo gobboo isinii kadha. 5,500 kafaluu dandeetta caaltu? Hin danda'an. Akkuma maal duuba maal nama tana? Maal nama tana jaa kana mallaqa qopheesse. Akka maqaa nu balleessaa kana. Maaliif maqaas balleesse? Paaspoortuma koon deebi'ee bitamaa akkami? Akkam gootaree iqaama dalagamee irra jira. Atiin tun biyya galeettee iqaama sirreeffattee bara. Maal taate? Ee nan beeka. Kalaas kanaafuu qaamee mee kana amma akkam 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 ta'uu idare. Ati akkuma gateetti fide. Akka gatee akka fida kalaas badee namichi namichi lafa arge maallaqa irra barbaada maallaqa of ajjeesee kafala. Akkuma barbaade ta'e kafala. Kala akka barbaade ta'e kafalee dandaatee. Paaspoortii qofa barbaade. Hin barbaadu bakka bakki si fudhu jiru kalaas hin barbaadu taanaan deema. Bara ammaa nurratti walaalomtanii fi. Laa walolaan jiru abboo namichi akka paaspoortii akka fide godhi. Leesh nurratti walaalomtanii maal nana qaba? Ati illee gaafadhu qabuu dandeetta. Yoo barbaade Ati namticha. fidi mallaqa. Eh? Ee no hajji jira jira. Hajji barbaade fidi walumaa. Abboo maallaqa isaa fida eessa? Isii deeme mara achiisee achi deema ati mallaqa fuudhaa hojii kenna. Wayi baankii manaa qabnamu. Baankii mana qabna maali? Karaa sajja kana godha. Yoo ammatti paaspoortii fudhachuu hin barbaanne suuta dalagaati. Dalaganii suutaa fudhatan qaba. Laa hin ta'u kallee. Ayya suuta dalagaa dalagaa doolaara 200 300 kafalaa 2000 yoo fixa waggaa 2 boodatti illee paaspoortii isaanii fudhata. Abboo akkas godhuura kana cinquu cinqamu rabbi birri ibsuun fide gaafate maal? Kaa'amee gabbaa malee. Laa gabbaa malee hajji Kun hajji. bar waan keessa. Hajji hee. Paaspoortii Hajji. abboo meeqa ta'e? Nurratti nurratti naa seena gabbaa. Meeqa mee fakkeenya paaspoortii isaa meeqa itti baaftee hojjechiisa? Yaa ati yoo doolaara 2000 itti baas. Muktaar jalli jallisi. Gabbaa. Laa nu miti gabbaa gabbaa ni jallisi. Doolaara 2000 itti baafne maal? Maal yaaddaa kana? Deema mana gala malee dhaabbatu. Miskiina caaltu yaa'e. Wallaahi miskiina. Dhugaalee Waan hundaa. kan birrii fidee dhuftu kiyyoo. Waan kaa'u ture maal ta'a? Hajji. Hajji. Maal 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 kai waan kai. Hajji. Maal maal ta'a? Kalaas yoo ani yeroo barbaanne mana teessi tan deemu. Maal turtan? Maal turraa fi hin turre gana caqacaqu jira. Karaa suuta fudhatan dhiisaa kana gisee birrii argatanii wanni wal loltanii illee jira. Abbo gisee birrii argatanii maal paaspoortii kana bara birrii xiqqaatti itti baafnee hin sirreessine Muktaar maal? Yoo xiqqaate doolaara 500,000 itti baasee dhiyoo tan akka sirreeffame. Amma isin kana 200 100 walii guuraa isa eeguun hin taatu. Anamma ganaa isin waliin marannee akka godhe godhee birrii xiqqoorraa godheera namicha adda walii. Birrii haganaa qabna. Rabbi jedhi nu dhisii nu karaa dhobba namicha sanii hafi. Eenyu? Namticha lafaa argamu. Meeqa meeqa fidda? Laa waan qabdan itti kennaa dhaqee haa kadhatu bilbilaanii miti birrii itti agarsiisaa haa kadhatu. Akkas malee amma. Caaltu illee akkanatti naa lafaan agarre moo anaan miti Karaa karaa sitti naaf waan taasisu. Waan kan kee ta'e. Ni haa Amma waan fidda. Yaa kee maal arti wayi waa mucaan yoo feetan dhiisaa iyyuu jedhaa jira barmucaa. Barmucaa yoo feetan. Maal si godha paaspoortii namaa mee mucaan? Mucaa miti isaa miti bakkuunuu jira. Si beekeera akkasii ta'a. Kalaas yoo birrii hin qabaanne dhiisii yoo ofirraa yookaan ammoo waa itti Akkamitti dhiisa baasa? telefoonaan akkana sii kennaa jechuu irra Muktaar eega ka beeku taate itti dhaqee birrii itti garsiisee hoo tanuma qabna abboo paaspoortii nuu kennaa jedhu. Abbo abdii. Dubbiin afaan qabdu tanuma malee amma duudaa gaduma teettaniituma akkana nuu godhaa telefoonaan hin ta'u. Namni waa nama agarsiisee waan Abbo waa isin garsiina tama atillee waliin dhaqi namichi miira kan nu dhunga. Tole tole tole. Mee maal fidda nama kana waa meeqa fidda? 2000. 2000 kam kana godhee irraa fuudhan abbe jedhe. Birrii akka nu hoddeeti. 2000 jettan. Meeqa? Diqqii jira birrii yoo laata. Hinga abbo maala xiqqoo isheetta. An paaspoortiin hundumtuu abdii harka jiraan nu shakkisiise. Doolaara 1000. Paaspoortiin hundumtuu si harka jiraan nu shakkisiise. 1000. Alaa maal takka lama sadii wallahi na harka jira takka lama sadii afur shan. Yaa kee danda'u. Dabal dabal caaltu. Birrii haa dabalu caaltu. Hin qabu. Eessaan dabalaa? Afur ol. Tanti geessi. Yaa kee hin jamalii. Kalaas 200 Ati baasuun barbaadda? Dhaga'i. Aha. Antunuun gatu tanattuu ishin jedhu. Qabii jedhee. Tanattuu ishin jedhu. Qabii jedhee. Qabi. 500 sii geetti paaspoortii sii deebisi. 250 50 ani wajjin adda fudhadhu. Kanas Haa? dubbiin kanu. An dhufa wasitti baay'ee. Adda fudhanna. Maal? Paaspoortiin sin bira jiraa fida. Een. Birrii koos deebisa, paaspoortii koos deebisa. Birriin ergee namtee baal Miskiina deebisi. caaltu garaa nama nyaata maraamu. Laa dhugama. 500. Deebisaa birrii koo. Maali? Lee? Kenni birrii. Abdi aji. Ambara. Oo paaspoortii hin barbaadu fudhadhu mana naga. Maali? Kennatis. Qofa maali? Kenni deebisaa. Qofa maali? Maati kenni? Maati maali? Sii kana hundaa godhe. Qofa si kenna qofa. Qoy gaa gatta'e maal maal maal. Waa maal paaspoortiin feetu? Maal? Paaspoortiin feetu? Fida paaspoortiin birriis fida. Laa mucaa namicha irraa dallaala fudhataa irra barnu. Maal taate isa caaltu? Namicha irraa waan dallaala- Namicha kuma fudhachuu warra. Namichi abbaa akka fudhatu nu manaa fudhannee si aarsaan birrii kan. Haa dhageeffadhu kaa namichi dhagaye hajji dhageetta. Anuma anuma amma dhagaye. Ana amma dhageeffadhu kaa. Ani namicha waliin illee dubbadheera dhugaas tima. Kenni birrii. Dhageeffadhu kun kan dallaala kennaa kalaas kaajjii fudhadhuuti. Kiyyaaf kan kee. Kalaas Dhibba lamaa kee ani fedhuuti. Kan kee fudhatte kun. Ni fedhuuti. Kalaas 500 fudhatte. Kalaas paaspoortii. Maraamu biraan. Biraa. Taphataa. Ma hoo hoo biraan biraa biraa. Hajji. Allah doolaarri badalla. Haraam. Walitti qabii hoo. Saanuu biraan kiilama irra hojjette hawwaasuun. Duraanii sa'aatii ammaa kanatti qaala himaa akka lafa jira. Jalaa kana. Horo la eebe. Jalaa kana dhoo. Nagad dhiisi. Yaa biraan kisi. Caaltu. Nagad dhiisi. Abbo maal akka onna godhacha. Maal hajji? Haya caaltu waadiidha seen eebidha. Nagad dhiisi. Fakkaataa kabajamtootaaf hordoftoota keenyaa turtii muraasan booda walitti dachaanee jirra. Caaltuun baay'ee aartee jirti. Saniifuyyuu gaafa duraanillee piraankii saniifuu wajjii wajjin sirra hojjennee piraankii siin hin jenne malee. Piraank jennee itti himne akka guyyaa duraallee piraankiidha aarsu hin jiru. Kun paaspoortii siiti. Kun paaspoortii caaltuuti. Alaas hin garsiisinaa maqaa. Kun paaspoortii siiti. Kun birrii siiti. Kun birrii siitii kenniif. Akkasii maraamu biraan kana fakkaata. Dhiifama nu godhuu nu taate. Dhiifama nu godhe caaltu. Akkamitti dhiifama isin godha? Mee maaltu sitti dhagame dhugaa dhugaa. Gaarii guddaa natti dhagame. Eeba. Dhugumaan paaspoortiin koo badee namichi naa deebisuu didee se'ee baay'ee naa yaaddiste. Yaani paaspoortii irra jaalata jecha birrii irra. Birriin homaa miti. Birrii homaa miti isa dhugaadha. Akkasii. Kanaafuu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya piraankii keenya karraa akkanas nu milkaa'ee jira jechuudha. Waan nu hordoftanii baay'ee galatooma kabajamaa ulfaadha isin jenna. Warri viidiyoo jaalattan. Warri viidiyoo keenya jaalattan Like. akka nu fudhaa koomentii waan Warra nu jibbitanii nu jaalatan illee waa hundaaf koomentii jala nu barreessaa isin jenna. Gamanumaan waan nu hordoftanii baay'ee galatoomaa kabajamaa fa'aadha isin jenna. Warra abdii jibbitan immoo dislike godha. Abdii maaf jibbanna. Warri abdii jaalatan like godhaa isin La- Warri na jaalatan like godha. Eh, warri nu jibbit warri nu jibbitan cajjiraatumaan keessaa ba'a. Walaa dislike hin godhina. Dubbadha. Akkasii assalaamu alaikum. Warahmatullaahi wabarakaatu.